Obbolamma Magarsa, Republiki Demokratoa Federala Etiopiatti Ministera Ministri Ittisa Falasama Idamu fi Walitti Baqu Parti Leratti Akka Waliin Galle Har'a Radio Sagale Amerikaf Ibsani Jiru Qabxii Irratti Mormii Dhiyeessan Enna Ibsan Walumaa Gala Jalqabarraa Kaase Waanan Ittin Amanne Ta'uu Koommoo Koree Hojiraa Wachiistuudhaafis Hundaafuu Bal'inaan Ibseen Jira Walitti Baquun Partii Kanaa Sirrii Miti yoo sirriis ta'e yeroo isaa miti waane jedheetti amanuuf ijjennoodhuma kootiin kana ala of godheetaniin kanani jiru maaliif hin ta'u kanani jedhe tokkoffaa nuti hooggantoonni oromoo sabni oromoo nu amane gaaffii gurguddaa oromoon nu amane nutti kenneerutu jira isinii deebisna jenneenus waadaa gallee fi gaaffii kana ummanni keenya paartii akka biyyaatti amma hundaa'e kanaan otoo hin ta'in ODP'dhaani kanaaf gaaffii saba kanaa otoo nu hin deebisiin kana godhuun sirrii miti waadaa nyaachuu ta'a kanaaf iyyuu akka lakkaa'ee nutti kennetti nu deebisuutu nurra jiraata kan jedhu. Dhaggeeffattoota keenya guutummaa gaaffiif deebii kanaa paartii isaaniirraa deebii akka argannetti fudhannee kan dhiyaannu ta'uu beeksifna.